garaagaraa dhagaa jirraa walitti bu'iinsi jiraa. Ammatti akka jedhamaa jirutti gara lamaaniniyyuu qophii guddaatu godhamaa jira. Gara lamaaniniyyuu albee walitti qarachuutu jira. Kanaan araara otoo hin ta'inii gamasiis warri Tigraay Abiyyiin weeraruudhaa fi Abiyyiin dha'uudhaa fi kanaafiyyuu amma dandeenyetti of ittisuu qabna, amma dandeenyetti ofirraa qolachuu qabna jedhanii kan itti qophaa'aa jiranidha kan mul'atu. Gama biraatiin Abiyyis qophii guddaa gochaa jira. Namoota iddoo baay'ee namoota dirqamaan walitti qabee dirqamaan gara duula deemaa jechuudhani leenjii kennaa jira. Leenjii hedduutu godhamaa jira. Kanaaf egaa waraanichi ammatti yaaxannoo bifa tasgabbaa'uu argisiisuu malee waraanni kun guutumaan guututti tasgabbaa'ee guutumaan guututti tasgabbaa'ee bakka barbaadame hin ga'a yookiin inni xumurama jedhamee hin yaadamu. Kana dura akka isinitti himnee Baacaa Dabalee ammas deebi'ee fokkoraa jira. Kuni inni duraa kan bakki galmi keenya Maqalee galuudhanii wayyaanee yeroo tokkoo fi yeroo dhumaati awwaaluudhaa jedheeti kan inni dhaadachaa jiru. Kana jechuun egaa mallattoon fi mallattoon araaramaa fi mallattoon waraana kana dhaabuu waan mul'atu hin fakkaatu. Yoo akki egaa lamaaniyyuu wal sodaatanii kana caala anis hin deemu isaanis kana caala hin deemin jedhanii ta'een ala wantichi hin fakkaatu. Sanas ta'ee amma waraanicha kana akka keessa galee waraanichi kun akka hin dhaabanne kan gochaa jiruu fi numaa waraanichi akka malee hammaatee akka deemu warri barbaadu warra Amaaraati. Faannoo jedhamutu kan amma waraanicha gaggeessaa jiru. Egaa isa kana gaafa laallee jenne dhimma faannoo yeroo baay'ee dhiyeessinee jirra. Dhimmi faannoo baay'ee gaafii guddaa ta'ee jira. Mootiin biyyattii akkasumas yeroo darbe dhimma nageenya jedhanii walitti qabamanii hundi isaaniiyyuu waliigalteen irra gahamee faannoon dhaabuu qaba. Waraana dhaabuu qaba. Faannoon hidhannoo isaa hiikkatee yookiin galee mana taa'u yookiin immoo hidhannoo isaa wajjiniin loltuu biyyattiitii fi poolisiitti akkasumas humna addaa Amaaratti akka makamuu carraan dhiyaatee fi ture hin deebisne kana positively hin deebisne. Positively hin deebisne dheengaddallee Bahar Daaritti gaafa leenjii kennanii fi leenjii sana keessatti dhukaasaa jiru maalii gochaa jiru kana hin obsinu maal jechaa turan. Garuu amma kan argaa jirru faannoon humna naannootii ol ta'uusaa humna Abiyyi yookiin loltuu makalaakaa kanaan ala ta'uusaa kan ifatti nutti agarsiisudha. Kanaaf duraan dursee meeshaa waraanaa kan hidhachiise mootummaa mataa isaati haala gaariidhaan hidhatanii jiru. Lammaffaa yoo hidhatan kana mootummaan maal jedhee akka hidhachiise egaa waaqni haa beeku. Mootummaan caasaa mataa ofii qaba. Caasaa mataa ofii isaa saniin otoo caasaa isaa sana hidhachiisuu qabu. Caasaa isaa kan hin taaneen ala caasaa addaa irregular warra ta'e jechuudha. Vigilaantee warra ta'e isa sana hidhachiisuu fi warra kaanii jalaa diigee warra kaan ajjeesee hidhee jara kana qofa hidhachiisee achiin booda hin booltende isaan gochuun gaafii guddaa kan namatti uumuudha. Lammaffaa isaan kana hidhachiisuu fi isaan kana oolmaa yookiin to'annoo jala oolchuudhaa fi naannichis fedhii hin qabu. Naannoon Amaaraa fedhii hin qabu waan namoota kana hordofuudhaaf namoota kana akka seeratti dhiyaatanii fi akka seeratti galan yookiin poolisii maalitti akka galanii
ammaanichi faannoo waan jedhamu hin jiru jechuudha fi onnachuu hin dandeenye. Sanarratti egaa kan rakkoo guddaan dhalachaa jiru. Kan biraa garuu garaa jabaatanii garaa jabaachuu qofaa miti. Aangootti isaan fidee booddarra ijoollee aangootti isaan fidan ijoollee lubbuu isaanii kennanii wayyaanee dura rasaasa dura dhaabbatanii kanaan isaan gaansana deebisanii rasaasatti roobsuu fi ijoollee sana bakka jiranitti adamsanii ajjeesanii achiin booda Oromiyaa guutumaan guututti akka qeerroon wanti qeerroo jedhamu lammatan kaane gochuudha fi wanti isaan rakkisen jiru Oromiyaa irratti gaafa dhufnee jennee jarri garuu harka irra qabanii maal irra qabanii defend gochuudhani even yoo mootummaa federaalaa gaafatillee hin sirreessina jechuudhani otoo sirreessin hafanii jiru. Kanaaf egaa amma rakkoon even yoo Tigraay mo'atan mataa isaaniitiin warri kun humnaa ol ta'aa waan jiraniif naannichas jeequudhaaf duubatti hin deebi'anii saboota biraas weeraruudhaaf duubatti hin deebi'an jarri kun. Already finxaaleeyyummaan baay'ee keessatti dagaageera. Kanaaf amma karoora mootummaatiin ala karoora loltuu biyyattiitiin ala isaani kan waan barbaade gochaa jiru waraanas geggeessaa jiru jedhanii jiru. Yeroo tokko iddoo tokkotti dhokatanii luuxanii seenanii achiin booda karaa cufu meeshaa warri Tigraay duubatti deebifachuudhaaf gaafa ta'anii taankii marfi meeshaa waraanaa gurguddaa kana kaayyoon isaanii yeroo duubatti deebisanii yoo dadhabanii si akka hin dabarre gochuudhaa fi yeroodhaaf yoo karaarra dhaabbatanii jedhanii achiin booda bilbilanii xiyyara yookiin immoo dirooniidhaanii meeshaan isaanii suni akka rukutamu gochuudhaa fi isaa saaxiluudhaa fi exposed gochuudhaa fi yeroo sana achitti dafanii dirooniidhaan dhaqqabanii akka rukutan dhaqqabanii xiyyaraanis akka jalaa rukutan waan akkasitti kan isaan gochaa jiranii akkasis ta'ee hedduun jalaa miidhamaa hedduun jalaa wareegamaa jiru jedhameera. Kanaaf waraanichi ammallee mallattoo dhaabbachuu hin fakkaatu mallattoo aara galfii fakkaata malee mallattoo guutumatti dhaabbachuu wayii irraa argaa hin jirru. Kanumaan kan itti aanutti deemnaa dirooniin Abiyyi gargaaraa kan jedhu waan xinnoo waan lallaallee qabnaa waa'ee diroonii kanarratti. Egaa diroonichi Abiyyi gargaaree jira akka dubbatamaa jirutti. Diroonii kana gosa sadii qaba. Abiyyi diroonii Turkii irraa argate qaba, diroonii Chaayinaa irraa argate qaba, diroonii Iraan irraa argate qaba, diroonii gosa sadii qaba jechuudha. Amma dirooniin Turkii irraa argate Baaktiraa kan jedhamudha. Baaktiraa tuun kuni baay'ee gaariidha, baay'ee cimaadha. Baay'inaanii waan dhukaasu rasaasa kan inni dhukaasu rasaasa misaayilii yookiin akkasuma moortarii waan akkasii kana hidhatee kan inni deemu baay'ees ulfaatina hin qabu. Rakkoon Baaktiraa kanaa fagoo deemuu hin danda'u. Kiiloomeetira 200 walumaa galatti kan deemu kanaafi dhibba deemaa dhibba deemeti dhibba deebi'aa. Sanaan alas qilleensarra baay'inaan turuu hin danda'u. Maaliif kan inni dafee deebi'uufis baatiriin isaa yookiin immoo waan ittiin socho'u waan gabaabaa ta'ee fi waan yeroo gabaabaatiif kan isa gargaaru waan ta'eef akkasuma ta'ee inni faayidaa lama qaba. Tokko achirraa suura kaaseeti suura achirraa yookiin viidiyoo waraabeeti bakka irraa lafaa bakka control godhanii yookiin lafaa bakka to'atan sanitti ergaa achirratti deemaa achirraa arganiiti isaanii achiin booda ajaja kennuu rukuti jedhaniin yoo taankii argee taankii rukuti jedhuuni yoo meeshaa waraanaa gurguddaa arganii rukuti jedhuun achumaa inni rukuta yoo ofiillee waan rukutuun hin qabaanne ta'ee ergaa sana erga dabarseen booda xiyyarri dhaqee akka rukutu godha. Walumaa galatti
Xiyyaraani abiyyi akkasuma milkaa hin taane akka nuti qorannetti xiyyarri isaa naannuma xiyyara 22 wayii qabaa kan jedhamtu amma tokko ammayyaadhaa 5 immoo maal qabaa sanaan alaa jettiiwwan miigii qabaa miigiiwwan kun immoo waraana ammaa kana keessatti hagasuma bu'aa qabeessaa miti kanaafi diroonota kan isaaf fayyadanii kanaafi dirooniin Turkii kuni bakka gabaabaa irratti isa gargaaree jira. Dirooniin biraa fi tarii kan waan kana jijjiiree diroonii Chaayinaati jedhamee jira. Dirooniin Chaayinaa kun Waalung 2 kan jedhamani. Dirooniin kuni mi'aadha baay'inaani. Relatively garuu kan Ameerikaan oomishtu wal bira qabanii jiranii baay'ee rakasaa kan Ameerikaa baay'ee mi'aadha. Ameerikaan egaa kan addaa qabdi. Diroonii Ameerikaa tokko haga 3 jiran eessattuu hin argamanii. Biyyoota muraasa qofatu qaba. Ameerikaan biyya hundaaf hin kennitu. Biyya hundattis hin gurgurtu. Dirooniin Chaayinaa kuni yeroo iddoo dheeraa deemuu danda'a. Iddoo dheeraa deemuu yeroo dheeraa turuu ni danda'a. Rakkoon isaa iddoo dheeraa deemee iddoo waan barbaade kaasee yookiin rukutee deemuu ni danda'a. Kani dirooniin Tarkii baay'inaanii waan ulfaatu fuudhee deemuu danda'a. Waan ulfaatu fuudhee deemee meeshaa yookiin waan ittiin rukutu san haalanii fayyadamoo yookiin rukutuu ni danda'a. Kanaafi waan inni rukutuun suni rasaasni isaa maaliin isaa bu'aa qabeessa ta'a akka barbaadetti yeroo tokkotti waan guddaa waan baay'ee barbadeessuu ni danda'a. Garuu rakkoon isaa iddoo gabaabaa deema. Kan Chaayinaa immoo iddoo dheeraa deema malee waan hunda barbadeessuu hin danda'u. Rasaasni inni fuudhee deemus hanga kan Tarkii sana gahu. Kanaaf hanqina qaba. Innis gara kanaanii baay'ee ulfaatina waan akka yeroo dheeraa deemuuf yookiin karaa dheeraa deemuu jedhameeti diizaayinii dhumti isaa waan xinnaa akka baatu godhamee diizaayin godhame. Kanaaf walumaa galatti egaa diroononni kun dirooniin Iraanis jira kan Iraanis agasuma baay'ee waan addaa miti kan isaanis walumaa galatti diroonii kanatti fayyadamuudhaanii miidhaa geessisee jira. Miidhaan inni geessise warra Tigraay akka irra deebi'anii laalanii fi dhuguma immoo akka waan dheeratanii keessa galanii fi isaan saaxilee jira. Kanaaf akka duubatti deebi'an godhee jira kan jedhu waan amansiisan dhagahamaa jira. Haa ta'u malee diroonichi amma rasaasa fixachaa jira jedhamee jira. Diroonichi rasaasa fixatee hoo jedhee akkam godhama. Lammaffaa diroonichi rasaasa fixachuu qofa otoo hin ta'in namoonni diroonii kanarra hojjetanii teeknikaal aspeektii isaa isaanii biyya alaatii kan isaan dhufanii isaaniifis kafaltii guddaadha kan kafalamuu fi innis gaafii guddaa ta'ee jira. Mataa dhukkubbii biyyattii ta'ee jira. Sanaan ala yoo diroononni kuni speer paartii barbaadu speer paartii gadaa argachuunis yookiin immoo biyya alaatii galchuun innis mataa dhukkubbiidha baay'ee mi'aa waan ta'eef kanarraa kan ka'e akka rakkachaa jiranidha kan dubbachaa jirru. Kanaaf dirooniin kunis meebii waan barbaadu gochuu fi dhiisuu danda'a yeroo muraasan booda jedhama. Kanumaan oduu keenya itti aanutti deemna. Oduun keenya itti aanu oolmaa Oromiyaati. Oolmaa Oromiyaatiin mariin biyyoolessaarraa Oromiyaan yookiin Oromoon maal eegu kan jedhu marii Abiyyi Harreegaa marii biyyoolessaa hin gaggeeffama jedhee jira. Nama sobuudhaa fi waan lama hojjetanii jiru. Waan lama hojjetame kuni tokko manni marii ministeerotaa waan kanaa irratti mari'atee achiin booda
qaamni of danda'e tokko qaamni bilisa ta'ee fi of danda'e tokko akka marii biyyoolessaa kan hoogganu jedhaniiti deemanii jiru jechuun murtii dabarsanii murtii kana akka qaama tokko hundeessuu paarlaamatti dhiyeessanii jiru. Paarlaamatti dhiyeessanii paarlaamaan murteessee gaawwaa kanaa achiin booda nama geggeessus achumaan muudafni jedhamee yaadama. Kana jechuun egaa kanuma wajjiniin warri bilchiginnaas warri hojii raawwachiistuu bilchiginnaa waan kanaa irratti mari'annee murteessinee jirraa jedhanii jiru. Kanaafi bilchiginnaan akka biyya gaggeessaa jirutti kana keessatti gahee guddaa taphachuu qabaa jedhanii jiru. Egaa dubbiin iddoo kana jirti. Dubbiin iddoo kana kan jirtu duraan dursee bilchiginnaatu adda durummaadhaan gaggeessaa jechuudha. Of danda'aadha jedhamus of danda'an gaafii keessa kan jirudha. Of danda'a wanti jedhamu hin jiru. Gara tokkooti paartiin yookiin immoo paartiin keenya biyya waan bulchinuuf nuti itti gaafatamummaa fudhannee waan kanaa erga jedhanii garuu of danda'aadha. Nutu gaggeessaa garuu of danda'aadha jechuun egaa namuma nuti ajajnutu sana fudhataa jechuudha. Kanaaf jijjiiramni guddaan hin jiru iddoo sanitti Oromoon kanarratti gowwoomuu hin qabu. Marii biyyoolessaa wanti jedhamu hin jiru. Qaamumti mari'atus hin jiru amma. Namni mari'atus hin jiru. Yeroon duraan dursee yeroo national dialogue miti. National dialogue dura waraanni dhaabachuu qaba. Wal waraanaa national dialogue wanti jedhamu hin jiru. Wal waraanaa. Tokko lammii tokkooni ashabbaarii jecha lammii tokkooni ati nama nagaati faannoon nama meeqa akka barbaadetti paramilitarii ta'e vigilaantee ta'e waan barbaade godhu kan mootummaan hin ajajne kan qaamni isa ajaju hin beekamne akka barbaadetti bakka barbaade roobee bakka barbaade seenee oolee kan barbaade fudhatee nyaatee ajjeesee gaafa waan fee godhu gara biraatiin immoo warri mirga isaaniitti falmatanii shorokkeessaa jedhamanii tokko ilma manaa tokko ilma daggalaa ta'ee walga'iinni yookiin waliigalteen biyyoolessaa waan jedhamus hin jiru. Mariin biyyoolessaa wanti jedhamus hin jiru. Kanaaf kuni ammumarraa kan fashalaa'edha kan kufeedha. Marii biyyoolessaa jedhanii Abiyyi Biraanutti dubbachuu danda'a. Abiyyi Biraan wajjiniin taa'ee deemanii warri abiin isaan walitti dhufanii farsoo isaanii dhugaa achiin booda akkam bultee waliin jechuu danda'u. Mari'annee kunoo waliigallee konstitushinicha jiguu durumaayyuu diinni keenya wayyaaneen dhuftee tokkummaa jedhanii jiru. Tokkummaa biyyattii karaa eegamuuni keessattuyyuu waliigaltee biyyoolessaa sana waliigaltee biyyoolessaa kan isaan jedhanii kan irratti waliigalle jedhan. Abiyyi sirra deddeebi'ee kan inni dubbachaa ture mirgi sabaaf sablammii waan jedhamu hin jiru. Sabaaf sablammii wanti jedhamu ummattoonni saboonni hiree mataa ofii murteeffachuu hin qaban. Guyyaa tokko ishii sana kaasee hin beeku. Dogoggoree waa'ee ofiin hiree mataa ofii murteeffachuu kaasee hin beeku. Sanaan ala yeroo hunda afaan isaati kan hin buune fi afaan warra kana leellisaniiti hin buune tokkummaadha. Tokkummaa kan eegu ummata malee tokkummaa kan eegu daangaa miti. Itoophiyaa isaanii odeessanii fi Itoophiyaa hiikan qabne miti. Itoophiyaan hin fiigdii nyaatti hin dhugdii hin boossin teessii mo'atti that's meaningless hiika waan hin qabneedha. Maalidha ishiin maaliin kaartaa sanaadha moo lafa sanaadha moo gaara sanaadha moo ishee Abiyyi Maddamarii keessatti barreessedha moo kamiidha ishiin kan teessee kaatee boossee fiigdee maal jettee mo'attee Itoophiyaan mo'atte jedhan. Itoophiyaan eenyu wajjiniin dorgomtee akka mo'atte hin beektu. Of wajjiniin dorgomtee ofuma mo'atte yoo ta'e akkasitti ifatti himuun gaariidha. Kanaaf waan hiika hin qabne odeessaa jiru. Dhugaadhaan namni silaa kana dhugaadhaan otoo itti amananii dhugaadhaan waan kun haa ta'u marii biyyoolessaa jedhamu otoo itti yaadanii duraan dursee warra shororkeessitoota jedhaman
list godhanii achiin booda isaan wajjiniin dura haasawaa jalqabuudha. Dura list godhanii shororkeessaa miti jedhanii warra mirga isaaniitii qabsaa'uudha, warra dhugaadhaaf qabsaa'uudha, warra ummataaf qabsaa'uudha. Balleessine nutis koottaa in araaramnaa walitti. Maallu wayya akka biyyaatti maal gochuu wayya jedhanii walitti dhufanii mari'atanii achiin booda gaafa garaan walitti fayyuu jalqabu achiin booda marii waliigalaa godhamuutu jira. Marii waliigalaa sana booda kan inni milkaa'us biyya kamittiyyuu marii waliigalaa akkasitti kan inni galmaa'e. Marii waliigaltee waliigalaa qabaachuu hin dandeenyu. Maaliif marii waliigaltee waliigalaa kan qabaachuu hin dandeenyeef nu hundi keenyayyuu waan himannu hedduu qabna. Seenaa garagaraa himanna. Himannaan keenyayyuu himannaan keenya garagara. Duraan dursee warri kaabaa waggaa 3,000 isaanii himatu. Ummata kana ummata kibbaa ummata Oromoo fi kibbaa akkamitti akka weeraranii fi akkamitti akka gabbarsiisan akkamitti gooftaa akka itti ta'anii isa himatu. Warri Oromoo immoo nuti seenaa mataa keenyaa qabnaa, injifannoo mataa keenyaa qabnaa, akkasumas hacuuccaa fi dararama mataa keenyaa qabnaa jedhanii himannaa mataa ofii himatu. Ka'umsi keenya kushatikiidha, seenaan keenya kushirraa jalqabaa, uummatni kushii waan inni hojjete bu'aan inni ofiisaati. Karaa saayinsii, karaa falaasama, karaa hundaan inni addunyaadhaaf gumaachee seenaa keenya, dhaala keenya kana gatuu hin dandeenyu. Dhaala kana keessa Amaarri iddoon qabu, Tigreen iddoon qabu. Dhaala kana keessa dhaalli kun kan keenya. Uummanni Oromoo dhaala keessan keessaa iddoon qabu. Yoo barbaachisaa ta'e isa egaa wal gaafachuu dandeenya. Warri kanas gaafii dhiyeessan kan keessanii wal gaafachuu dandeenya. Garuu inni guddaan nuti gadaa qabnaa, isin nugusa qabdu. Isin seenan keessan nugusa irratti hundaa'e, nuti seenan keenya abbaa gadaa irratti hundaa'e. Bara abbaa gadaa baluu gaafa jennu isin bara nugusaa baluu jettu. Kuni waan gargar nu baasudha. Kana akkam goonee walitti araarsina? Gaafii guddaan akkam godhamee walitti araarfama kun? Maal goonee walitti fidna kana? Kanaaf himanni akkasii kuni akkuma jirtu wajjiniin deema malee homaa gochuun hin danda'amu. Akka Ameerikaa keessattis amma himata garagaraa qabu. Warri gurraacha biyya Afrikaatii dhufan. Kanaaf hundeen isaanii Afrikaadha. Kanaaf Afrikummaa isaanii dhiisanii Ameerikummaa isaanii fudhatanii yaalamee ture hin taane badii guddaa fide hin hafe. Amma hundumtuyyuu geessaa dhufeesaa even kunoo miliyoona itti baasanii akka namoonni baay'een akka Oprah Winfrey faa DNA keessan qoradhaatoo Afrikaa deematoo gosa keessan barbaada jechaa miliyoona itti baasaa bakka hojjechaa jiranitti biyyattii sana keessa abbaa himachuun akaakayyuu himachuun qaanii ta'eeti. Ani Oromoo abbaan koo Oromoodha, akaakayyuun koo Oromoodha. Abbaan haati maallu dhibe? Abbaan Oromoo ta'ee dhiise namichi maal ofiin jedhaadha. Yookiin dubartiin sun maal ofiin jettiidha. Malee abbaa haadha abbaan haa himatus. Abbaan bakka gaafatetti namtichi gaafatame garuu ateenyu gaafa jedhame ani kana jechuu qaba. Akkuma ani dhiira jedhu ani Oromoodha, ani Amaara jechuu danda'u qaba. Waan sanaadha. Kanaaf bakka akkasii jirutti biyyoonni baay'een kana yaalanii hin milkoofne. Garuu Projektiin Abiyyi kanarratti kanaafi kan inni deemaa jiru. Waan biraa otoo hin ta'in kanaaf kan inni deemaa jiru. Yoo dhageessan walgahii egaa fuulduratti dhimma kana ilaalchisee walgahii garagaraatu geggeeffamaa. Afaan tokko qabachuu qabna. Duraan dursee warra bosona jiranii kaayyoon keessan ganama sirriidha jedhaatoo beekamtummaa kennaatoo obboleewwan keenya koottaa hin araaramna jedhaatoo achiin booda marii waliigalteen godhamee
diiliisti godhame isa shororkeessaa jedhame achi keessaa baasanii isa hidhaa jiran hidhaa baasanii otoon isaan ta'ee amma isa odeessan kana otoon ta'in yoo dhugaadhaan yaadanii jedhan wanta kana dursanii akkuma jenne warra bosona jiru waamanii Jawaarfaa baasanii hoggansa sana silaa Jawaariif kennuutu. Jawaariitu waan kana hojjechuu danda'a ture. Baqqalaatu waan kana hojjechuu danda'a ture. Lammaatu waan kana hojjechuu danda'a ture. Jawaar mana hidhaatti guranii Baqqala mana hidhaatti guranii otoo jennu akka koottii jechuudha. Hanga jara kana lamaanii modereetii ta'ee hundumaayyuu wal dandeessisee deemuuf kan tattaafate tokkoyyuu hin jiru. Hunduu finxaalee hunduu jibba malee yoo xinnaate garasiinis dhugaan jira jedhee namni laaluu yaadee hin argine yoo dhugaa dubbanna warran beekudha. Lamaanuu firiyyoota kooti waan wajjiniin mari'annuudha. Waan yaada walii sheer goonuudha. I know gara waan akkamitti akka wal dandeessisanii deemuun barbaachisaa ta'e hagam akka amananii jechuudha. Lammaa biyya alaatti hidhanii biyya waan biyya keessa galuu danda'u natti hin fakkaatu amma. Kanaaf kana hunda godhanii walumaa galatti hundumaayyuu bittinneessanii amma marii waliigalaati jechuun waanuma fakkaannee fi waan hin taane waan ta'eef Oromoon kanarraa ziiroo eega. Parsantii tokko bitti ziiroo eega. Homtuu wanti haaraan hin dhufu. Kanumaan oduu ittaanutti deemnaa. Oduun ittaanu aanolee warri diiguu dhaqee nama furajjeesee kana kaleessa dabarsinee oduu kana hin qulqulleeffanne jennee turre. Egaa oduu kana nama qulqulleesse nutti argachuu hin dandeenye. Kanaafi of eeggannoo wajjiniin isinitti himnaa. Namoonni nu erganii namoonni nu ergan sun kabaja qabna. Deebisanis nu gaafatanii jiru waan kana dabarsaa jedhanii. Egaa isaan qulqulleeffannee jirra jedhanii nutti himanii. Kanaafi namoonni eenyummaan isaanii hin beekamne tokko konkolaataadhaanii gara Arsii Itayyaa naannoo aanaa Itayyaa sana garasitti deemuudhaanii erga siidaa sanaa diiguudhaa fi gara konkolaataadhaan garasitti erga deemaniin booda siidaa achi seenuudhaaf dallaa qabaa achi seenuudhaaf gaafa ta'anii hin seentanii jedheef waardiyyaan dhorkinaanii waardiyyaatti dhukaasa bananii waardiyyaa tokko gaafa ajjeesanii ummanni naannoo maalidha jedhee ummanni naannoo gaafa birmatuu fi ummata naannoo keessaas nama 3 ajjeesanii walumaa galatti nama 4 ajjeesanii baqatanii jiru jedhamee jira. Egaa kanuma wajjiniin kan naannuma Itayyaa kanatti oduu biraatiin immoo ijoolleen Oromoo yookiin immoo waraanni Oromiyaa aanuma kanatti poolisii 4 ajjeesuu isaati kan dhagahame. Walitti bu'iinsi isaa wajjiniinis uumame poolisoota wajjiniin uumame achiin booda poolisoota 4 ajjeesuu isaaniiti kan gara biraatiin oduun biraa kan nu addeesse. Dubbiin kun hin ta'u jennee amanuu hin dandeenyu. Yeroo ammaa kanatti jarri warri kuni keessattuu qaamni faannoo jedhamu kuni harka dheereffachuu danda'a. Caalaa of ijaaraa jira. Caalaa sirriitti of ijaaramaa jira. Kanaafi wanti inni gochuu danda'u baay'ee ta'uu danda'a. Kanaaf naannoo sanitti of eeggannoon godhamuu qabaa. Eegumsi cimaan godhamuu qabaa. Dubbiin kun dubbii balaa baatee deemudha. Dubbiin siidaa kuni siidaan aanolee miti achi diigamu. Waanumti xinnoon ishee waanumti gurrum xinnoon ishee irraa cabuuni miidhaa guddaa fida. Duraan dursee mootummicha irrattis mootummichi kanarraa kan ka'e gatii guddaa kafalaa jira. Uummata Oromoo dhabuu isaatirraa kan ka'e waan hedduu
kafalaati kan inni jiru caalaa sana caalaa akka guutumatti barbadaa'u waan isa godhuudha. Kanaafi hunda caala mootummichi barbadaa'uu otoo hin ta'in dubbii mootummaa barbadaa'uu otoo hin ta'in walitti bu'iinsa sabaa uumuu danda'a wanti kuni. Kanaaf of eeggannoodhaan ilaalamuu qabaa. Keessattuyyuu eegumsi gahaan iddoo sanatti godhamuu qaba jennee yaadna. Ittaanee kan jiru waldiddaan PP Oromiyaa fi Amaaraa hammaatee jira. Waldiddaan kun egaa iddoo garagaraatti gaggeeffamaa jira. Waldiddaan kun duraan dursee warri PP Oromiyaa fi Amaaraa waan garagaraatti kan isaan jechaa jiranii, himata garagaraatti kan isaan dhiyeessaa jiranii. Sanaan amma akka dhagaa jirrutti namoonni baay'een waan nutti himanii yookiin waan keessaayis nu erganii baay'eetu jira. Namoonni keessattuyyuu amma xalayaa barreessanii gara Abiyyii fi Shimallisitti erganiiru. Xalayaa isaan barreessan kanan dursa isinitti himaa. Egaa xalayaan isaanii kana kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatiif akkasumas muummee ministeeraa Abiy Ahmediitiif dargaggoota miseensota paartii badhaadhinaa magaalaa Finfinneerraa dhimmi waajjirri dhaabbata odeeffannoo fi nageenyaa Itoophiyaa obbo Tamasgan Xuruneen hoogganamuu harka isaa mootota keenyarraa akka kaasu gaafachuu ilaallata. Nuti dargaggoonni miseensota paartii badhaadhinaa magaalaa Finfinnee maqaan keenya akka ibsamu hin barbaanne waajjirri dhaabbata odeeffannoo fi nageenya Itoophiyaa obbo Tamasgan Xuruneen hoogganamu namoota keenya biiroolee mootummaa fi miti mootummaa hoogganan abbootii qabeenyaa beektotaa fi kan kana fakkaatanii balleessaa tokko malee ilaalcha olaantummaa siyaasaa dhoksaa qaama tokko fiduuf qaban galmaan ga'uu fi namoota keenyarratti aangoo daa'effachuudhaan godhamuu akka dhaabbatuu fi xalayaa banaadhaan gaafachuuf dirqamnee jirra. Kabajamoo pirezidaantii akkasumas muummee ministeeraa paartiin keenya karaa tokkoon badhaadhina biyyaa fiduu fi yeroo boqonnaa tokko malee hojjechaa jiruu fi karaa biraan immoo rakkoo siyaasaa keessaa fi alaa nuqunnameerraa jiraachuun keenya ifaa. Haa ta'u malee adeemsa biyya ceesisuu paartiin keenya qabatee akka gufatuu fi wanti carraa banuu danda'uu fi uummata keenya waliin walitti nu buusuu danda'u qaama ilaalcha siyaasaa dhoksaa qabatee waajjira dhaabbata odeeffannoo fi nageenya Itoophiyaatiin wal ga'een namoota keenyaa balleessaa tokko malee magaalaa Finfinnee keessatti darara cimaa gaggeessaa jiraachuu isaa ifatti ibsuu barbaanna. Waajjirri dhaabbata odeeffannoo fi nageenya Itoophiyaa keessaa ajajni xalayaa obbo Tamasgan Xuruneen mallattaa'ee ba'uu yakka gidduu galeessaa kan godhate osoo hin ta'in fedhii garee siyaasaa diinagdee dhoksaan ijaarrachaa jiranii irratti hundaa'uudhaan tokko namoota dhaabbata mootummaa fi miti mootummaa hoogganan itti yaadanii hiisisuu, bakka sana nama kaayyoo isaaniif barbaadan bakka buusuu. Lammaffaa namoota daldala keessa jiranii balleessaa tokko malee hidhuu fi hojii isaanii danquunii diinagdee keessaa baasu. Sadaffaa hayyoota yuunivarsiitii fi kolleejii keessaa ariisisuu fi kan kana fakkaatan badii guddaa wayyaaniin nurratti hojjatte caalu namoota keenya irratti dalaguu.
kabajamoo pirezidaantii akkasumas muummee ministeeraa badhaadhina biyya keenya fi adeemsa biyya ceesisuu paartii keenyaa galmaan ga'uu fi kaayyoon garee fi dhuunfaa ergama addaa isaanii galmaan ga'uu fi nu keessaa maandheffatanii balaa guddaa qabatee nutti dhufuu akka danda'uu fi biyyas rakkoo guddaatti akka geessaa jiru hubachaa jirra. Kabajamoo dubbiin kuni kan balaa hamaa baatu paartii keenya gidduutti wal shakkii kan fidu saba keenya waliin kan walitti nu buusuu fi akka sabaatti siyaasa diinagdee keessa nu buusu siyaasa diinagdee keessa nu baasuu fi kan karoorfame sababii ta'eef muummichi ministeeraa keenya waliin ta'uuni waajjira keessanii akka sakattaatanii fi rakkoon kuni otoo hin bulin akka furamu kabajaan isin gaafannaa jedha. Egaa kana karaa lamatti afaan lamaanii kan isaanii qopheessanii afaan Oromootiinis afaan Amaaratiinis qopheessaniiti kan isaanii muummee ministeeratti fi Shimallis Abdiisatti erganii utoo jennu Shimallis Abdiisaa hojiirras hin jiru akkanumaan itti ergan malee kanaaf kuni waan achi keessa jiru sirriitti kan isin argisiisudha. Egaa gama biraanii namootuma kana kan hooggananii fi amma warri bilchiginnaa kuni garee lamatti wal qoodanii jiru. Gareen Adwaa Oromoo jedhan gareen baay'inaan jiddu galeessaa walitti ba'an kuni gara tokko biizinasii impeerii mataa ofii uummataniiti kan isaan jiranii. Oromoo kaanii gara biraatti ofirraa fageessaa jiru. Kanaan amma ijoollee shanee balleessaa ajajedhuuni kanneen namoota dararaa jiranii namoota armaan gadiiti. Egaa namoota garmalee ijoollee Oromoo dhumataaniyyummoo warra bilchiginnaa Oromiyaa keessaa namoota hedduu namoota kan dararaa jiranii darara guddaa warri gaggeessaa jiranii fi ajaja kana kan kennanii Dammallaash Gabra Mikaa'el hundi keessanuu beektu federaal poolisii kan jirudha. Namni kuni egaa hojii baay'ee gadi hojjechaadha. Komaander addunyaa federaal poolis komishinii namni kunis waan hin taane hojjechaati kan inni jiru. Taane komaander Darribee kan jedhamu innis Finfinnee poolisii Finfinneetirraa hojii gadhee kan hojjechaa jirudha. Ittaansee Warqina Gaaddisaa kan jedhamu waliif Health Care Association kan jedhamutu jira. Kanneen kan namoota garagaraa miidhaa jiru jedhaniiti kan nuuf erganii waan kana qulqulleeffannaa keessattuyyuu Warqina Gaaddisaa eenyu akka ta'e mee qulqulleessaa nu ergaa. Namoonni armaan olitti eeramanii kuni biizinasii dhalattoota Oromoo irratti xiyyeeffatanii balleessuuf yookiin fudhachuuf hojjetu. Caasaa isaanii biizinasii Oromoo keessatti ijaaranii dhaabota Oromoo dadhabsiisuudha kan isaan yaadanii. Kuni egaa waan baay'ee nama aarsuu kan argaa jirru. Egaa kanaan wanti isinitti himuu barbaannu waldiddaan kun garmalee dabalaa akka jirudha.
waldiddaan PP Oromiyaa fi Amaaraa jidduu jiru kuni amma gareeni Shimallis kuni yookiin immoo gareen Tamasgen Xurunee basaastota qaba. Basaastota hoogganaa basaastota isaatiin abaluu qabamu gaafa jedhee gareen eenyu maaliif qabamaa eenyutu qabaa isiniin jedhee eenyutu kaayyoo kana kenne sababa baay'isuuni dammallaash kan warri barbaaduun qabani kan ofii barbaadan garuu hin qabu jedhamee jira. Kanatti egaa rakkoo waliin rangaa jiru. Taanee gumiin abbootii gadaa ajjeechaa abbootii gadaa balaaleffatee jira. Gumiin abbootii gadaa har'aa akka dubbatetti Jarmaniidhaaf afaan Jarmaniitii fi akka afaan Jarmaniititti yookiin gaazexaa Jarmaniitti akka ergetti akka jedhanitti abbaan feeyyuu haa godhu abbaan feeyyuu haa jedhu nuti abbaan feeyyuu waan barbaade haa jedhu abbaan barbaadeyyuu haa ajjeesu nuti ajjeechaa abbootii gadaa hin balaaleffannaa jedhanii jiru. Kanuma jechuun iyyuu waan guddaa tokko abalu jechuun dhiisuun iyyuu waan guddaa tokkodha. Kan irraa eegamus sanaadha. Hunda caala garuu waan kana qorachuun barbaachisaadha. Namoota qabu, namoota mataa isaanii qabu, miseensota isaanii garasitti erganii achiin booda wanta ta'e sana qoratanii achi qorannaa saniin isa dhumaatti kan dhiyeessuu qabani. Kana wajjiniin egaa boruun isin dhiyeessa yeroon keenya deeme malee ummanni Gujii, ummanni dhiifama, ummanni Karrayyuus Oromoo hundaaf ergaa dabarfatee jira. Ergaan ummanni Karrayyuu dabarfatee nu ga'ee jira. Kana boruu isin dhiyeessina. Ittaanee kan jiru oduun keenya hojjettootni mootummaa rakkoo keessa jiru. Hojjettoota mootummaa baay'ee dararamaa akka jiranidha kan nagaa jirru. Hojjettoota mootummaa keessaa tokko mindaa ji'aa fidaa kennaa jechuudhani namoota baay'eedha kan isaan dararaa jiranii. Ittaanee kunoo kan nuuf ergamee jira. Warri PP barreeffama sobaa tokko torbee qopheessanii hojjettoota naannoorraa hojjetan akka irratti mari'atanii taasisaa turanii yaada dirqamaan akka itti laannu nu taasisaa turanii gaafa nuyi qeeqa cimaarraa geessisnu amma adda baasanii namoota qeeqan qorannootti dhiyeessuun isin yaada shanii qabdu jechuudhani doorsisaa jiru. Anayyuu na akeekkachiisanii jiru jedha namni kuni. Egaa kana jechuun Oromiyaa keessatti balaa guddaa geessisuu fi itti yaadamaa jira jechuudha. Namoonni quuqama sabaa qaban akka yaada hin kenninee fi dursanii sodaachisuudhaan jedheen amanaa jedha. Namni kuni gara godina tokkorraa kan nu ergee godina isaa maqaa dha'uu hin barbaannu. Kana sanaan alas akka nutti manitti warri bulchaa yookiin immoo kaabineen mataa isaaniitiin darara guddaadhaaf saaxilamanii jiru jedhamee jira. Kaabineen dirqamaan uummata yookiin dargaggoota qabdanii duulaaf erguu qabdu. Kaabineen tokko yoo xinnaate nama tokko nama lama qabee yookiin amansiises maalis godhe gara waraanatti erguu qabaa. Akkasiin gootan taananii ofii keessanii duultu. Kaabineen kana gochuu hin dandeenye bakka nama ergitanii sanii ofii keessanii duultu jedhanii dararaa jiru jedhamee kanaaf sodaa guddaa keessa galanii akka jiranidha kan nutti himanii. Ittaanee Abiyyi oolmaa addunyaatti deemnaa. Abiyyi walgahii Baayidanitti hin hirmaanne egaa salphachuun tokko kana. Biyyoonni Afrikaa hedduun hirmaatanii biyyoota 140 Baayidanii hooggantoota kaan qaaman kaan zuumiidhaan waame achi wajjin mari'achaa ture waa'ee mirga namaa
dirqama biyyoonni yookiin mootiin mirga namaati hin dhaabannee fi mirga namaa hin kabajne nuti hin feenu. Kanaaf addunyaan mirga namaa kabajuu qabdi jedheera. Kabajaan wajjin mari'achaa ture. Haa ta'u malee kabaja kanaa Abiyyi argachuu hin dandeenye. Abiyyi erga waanuma hundumaaniyyuu fuulli isaa hunduu fuula dhorkatee hundumtuyyuu jibbee kophaatti hambisee bubbulee jira. Biyyattiin suni kana dura yoo laalamoo yoo yaadattu ta'e keessattuyyuu bara Mallasii biyyoota Afrikaa keessaa jalqaba waamamanidha. Jalqaba fakkeenyaaf Obaamanii White Houseitti walitti qabee kan mari'atuuni biyyoota Afrikaa wajjin maal gochuu qabna jedhee kan waan baay'ee giloobaalii waa meeqa hojjechuu danda'anidha. Lammaffaa Hayilamaariyaam haga humna isaa baay'ee yaalee jira. Innis hamma biyyattii sanaaf kabaja waan qabaniif Hayilamaariyaam waan ta'eef otoo hin ta'in Abiyyi jalqabarra gaafa dhufu kan ittiin gammadin hin jiru, kan isa wal arguu hin barbaanne hin jiru, kan wajjin mari'achuu hin barbaanne hin jiru. Keessattuyyuu abdii guddaa qabaa ture maaliif ilaalcha niyooliberaalizimii kanas waan qabuuf amma itti garagaree niyooliberaalizimii gara tokkoon isa leellisaa gara tokkoon waan wal dhawge geggeessati kan inni jiru gara tokkoon akka nutti fakkaatutti gareen Oromiyaa waa'ee Pan-Afrikaanizimii fi waa'ee local yookiin indigenasii kana waan kakaasanii fakkaata. Waan dhagaa wayii akkasitti otoo deemne gaariidha jedhanii keessattuyyuu Ameerikaa mormuu qabnaa jedhanii waan gara isaaniitiin dhagaan fakkaata. Gama biraatiin warri Amaaraa immoo lakki ammallee Ameerikaanii nu gargaartii ilaalchuma Ameerikaa kanarra deemuu qabnaa. Niyooliberaalizimii kanatu nu baasaa. Kanaaf Ameerikaa sossobachuudhuman wayyaa warri jedhan jiru. Hundumaafiyyuu egaa kanas ta'u sanii Abiyyi ija koo keessan buune ija koo duratti salphatteertaa jechuudhaan Baayidanii walga'iisaa keessaa haqee jira. Mootummaan Abiyyi UN komatee jira. Egaa komiin yeroo hundumaayyuu jira. Namtichi Mitikkuu Kaasaa jedhamuu fi itti gaafatamtuun UN Itoophiyaa jirtu har'a Katariin Soozaa ibsa kennanii jiru. Kanaanii Katariin Soozaa iddoon gargaarsa World Food Programmiin Kombolchaadha galma qabaa ture. Galmi isaa saamamee jira. Yeroo saamamus dirqisiisaniiti waardiyyaa maal hundumaayyuu garuu eenyu akka saamee hin beeknu jette. Eenyu akka saame hin beeknu garuu hidhannoodhaan saamamee jedhamee jira. Mitikkuu Kaasaa maaliif ifatti hin dubbanne maaliif ifatti hin baasne abalutu saame jechuuf maa sodaattanii. Lammaffaa yeroo nuti mootummaan Itoophiyaa gargaarsa hin kennine gargaarsa maaliin goone jettanii dubbachaa jirtu. Yeroo nuti rakkannu isaanii fi yeroo hunda gargaarsa jettu. Yeroo keenya garuu gargaarsa hin jettanii maali kun jennaan nuti hundumaayyuu qixa laallaa jedhee jira. Egaa dhaggeeffattoota keenyaa oduun keenyaarraa kanumaa waa kana caala isinitti hin dheeressinu sa'aatii tokko olii gad ta'e. Kanaaf oduu hafe immoo boru isinii dhiyeessinaa. Waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa. Yeroo hundumaa filannoon keessan Simbirtuu Miidiyaa ta'u